Oke, Badi Hamzah lambaffaa. Badhaasa jeeqin please. Badhaasa jeeqin. Badi Hamzaa lammaffaa ustaas oke kanarra hunda jira lammaffaa dhaggeeffadhu. Dabbar Hamzaan sobee jechuun ni dandeessa haati ragaa wajjaa ta'uuti waan inni fidate. Ustaas kanarra hunda jira gaafii lammaffaa. Badi lammaffaa Hamzaa. Fuutee. Badi lammaffaa Hamzaa. Badi lammaffaa Hamzaa ustaas Muhammad Bayaan. Kalau hunde kana dubartiin islaamaa dhiigaan salaatti jee inni sobee kuni wanjalummaadha seeraan isa qaba isa tokko lammaffaa. Inni qaburraa fuufuutas soban jamaayyaa ammas. Oke na dhaggeeffadhu atilee ni jiru jettee naafate waliigallee hunde bira isaa waraabbata beekata gaafi badii isaa lammaffaa dhaggeeffadhu. Badii Hamzaa Ibrahim lammaffaani. Badii Hamzaa Ibrahim lammaffaa. Hinjaamu badii Hamzaa wajjaa sayitee badii Hamzaa Ibrahim lammaffaa sitti nima dhaggeeffadhu. Maka balleessi amantaa islaamaa. Nabi Allah Isa alayhi salam takkammoo Yesus Kiristoos du'ee jira osuma inni lakkira jiru osuma inni lubbuun jiru rabbiin ajjeesee du'a isaafitti ol fudhate malee jira isaafitti ol hin fuune je rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti garuu akkana jedhu barsiif isaaf sirreedha du'ee monduune nabi isaan isaaf sirreedha isaaf hin duune akka amantaa islaamaatti du'ee monduune isaaf sirreedhan siisiin je akka barsiisa shari'aa islaamaatti du'ee monduune ustaas Abo isaaf sirriidhaati wajjaa softee. Anta isaa sin gaafanne tootaalii noormaalii du'e monduune nabi isaan. Qoreessa biyyaanii isaa wajjaa softee. Ta isaan beeku anta isaan hangaltuu okkee komiti isaan si du'e wasin duune. Maamma bayaan amantiin. Ustaas nabi isaan du'e monduune amma akka barsiisa amantaa keessa. Ana duratti hin duune Hamzaa biratti du'e. Fayyaa ta'ii okkee topic sirii ammallee tokko godhata ammoo wanjalummaa Hamzaati amantee jirta warabbada. Sadabbaa Hamzaan hin dogonkorre jee nabii isaan du'e jirechuudha jechuun Hamzaa dhugaadha. Hin dogonkorin. Hamzaan hin dogonkorre jira musaaf gali gala. Okay, maamma biyaan biratti nabii isaan hin duune maashaallah. Kanaafuu Hamzaa dogonkorre jira. Lamma sadaffaa badii sadaffaa ustaaz. No. Badii Hamzaa Ibrahim sadaffaa dhaggeeffata warabbada. Badhaasa. Dirqin fudhatee dirqin fudhachiisu jirta barra gaafi wanjal sirii badii sadaffaa okkee ustaaz badii sadaffaa Hamzaa Ibrahim sirri dhaggeeffadhu badii sadaffaani dalagaa jirtaami itti fufu quraana takka ammoo jecha rabbii keessatti muuziqaan haraamii kaja unumaa hun jiru hayyoota arabaa takka ammoo sheekota warra isin janiitu kitaaba maqaansaa hadiisa jaamu keessatti wal gahee nu miidhuudhaaf jecha muuziqaan haraamii jee malee rabbi biraa jetti muuziqaan haraamii jedhu hin buunee jee muuziqaan haraamii moolaa lama beekan muuziqaan haraamii moolaa leka barsiisa amantaa islaamaatti Abaaraam isin jedhe inni haalaan ijoo ragaa irraa haasawitee buuteen siin deebaran way. Yoo akka barsiisa amantaa islaamaatti haraami moolaali. Bos samii bay. Way maal dase haraam isin jechaa hin jiruan. Ustaaz Muhammad Bayaan akka barsiisa amantaa islaamaatti muuziqaa haraami moolaali. Isin jechaan jiran siin jedhe. Fayyaata yaaraan naayyee. Badii afuraffaa. Badii shanaffaa okee. Kanaafuu Hamzaan badii abuwa. Badii shanaffaa ustaaz dhaggeeffadhu shanaffaa. Ayyee shanaffaa. Hamzaa Ibrahim badii isaa shanaffaani kaaba rabbi Itoophiyaa namoota Itoophiyaa keessa jiru baay'ee Itoophiyaa yafaan guutate habashii Itoophiyaa iyyatuma yaame araboonni waan nun jaalanneef maqaa nu balleessuu barbaachaaf habashaa jee habashiin jini way akkuma inni jettiin si jaalakkiyan dubbi takka mal sumbar baatu ti dabalum barba habashaa jenne mini habashi da je Hamza okay habashi haa ta'u normal annino habasha malati anni tokkuma rakkomiti sirri dhaggeeffadhu rabbiin qubaa sin qabu ni sin beeku ni sin jenne araboonni waan biyya Itoophiyaa takka habashaa jibbaniif wali qabamanii hayyoonni arabaa Itoophiyaa dhufee kaabaa diigutaa ofirraa eegaa jaanii dhaloota isaanii barsiisanii hayyoonni takka beetonni islaamaa ka biyya ta'inaalleen wallaaltota duula maqaballeessi hayyoonni arabaa nurra gaggeessan san dhala shan ifumaa maqaa isaanii fokkotaa san if dibanii fudhatanii maqaa san wal barsiisu jiranii jee dhuga moo kijiba akkam margoota akkina manjaa kun dana deebu abanni ni diigamtu jija yaasay ni diigamtu qaban diigamuudhaaf ni yaalamu wayyaalamu akka hadiisni jawutti zamana baadaan
diigamuudhaaf ni yaalamayya. Thank you. Kanaafuu Hamzaan bajii shanitti burree jirra. Sirri dhaggeeffatu gaafa. Amma as deebi amma kan kabajaan si dhaggeeffadhe gaafii si deebisan. Kabajaan nama uummata. Okkee maal dhaggeeffadha? Aboo nama lama irratti mirga qiyyaa. Kana goolemeetti si dhaggeeffatu usaati kiyya. Isiniif kenna wallahi billahi sumdaafu haawwala misaan. Kanaaf gaafii keenya usaati makka bayanii kabajamtoonni islaamaa addunyaa irratti argaman. Yaa wallahi si eega. Nin goolemetti nin guduufatu. Dubbiin daga guduunfaa qabaa jiru. Dhaggeeffatu kaa. Wayi indee. Tanaan guduunfata haa. Dhaggeeffadhu jawaan nan dubbatu deemu. Tana guduunfadheetiin si kenna. Obboleessa kiyya guduunfattu dhaggeeffadhu kaa wayi maali hoo? Bargaa fi shanan ganaa wali qabee guduunfaan jirsaa maal taate? Dhaggeeffadhu siin jee barnaa wayi. Yaada anarraa baas. Waan isaa taate. Yaada anarraa baas. Sirri daqiiqaa dhabdanii si kenna saate kan guutuu garuu nin guduunfata dubbii kana. Yaada anarraa baas. Ini bakka rabaas dhiisi. Okkee homiin keenyaa fi gaafiin keenya majlisni Itoophiyaadhaan kamitti akka ammaatti nama kanarratti himatu godhuu dhabdan kan jedhu akka homitti majlisa irraa qabnaa itti bufe. Narraa Yaada baas. keeyye. Narraa baas. Laal jalqaba irratti abbaan fedhe waa amantaa hin arrabsiniin. Waan amantaa walaa islaamaa walaa kiristaanaa waan amantaa namaatitti bu'e amantaa hin arrabsiniin. Amantaan arrabsine dubartiin lagguu salaatu na hindisee jiru. Bitaa rabbi sodaadhu obsigaa. Wayi. Namaa waraabbatu. Amantaan arrabsine ni kaasuu asuma amantaan arrabsine jira gurbaan. Obboleessa Okkee fitadhu. Aboo subhaanallah. Abbaan fedhe waan amantaa namaa walaa amantaa muslimaati walaa amantaa birooti amantaa namaatitti bu'ee hin arrabsiniin waan fedhetti amanee waan fedhetti hubatee jala deemuus mirga qaba. Tokko jedhe. Lammaffaa namni gaafa amantaa waa'ee amantaa irratti namni faallaa amantaa deemee akka ofii hubatetti irraa haasawu Hamzaa Ibraahim qofaa miti. Ahbaashiinuu tarabbii jecha rabbii dabsitee akka hin taanetti uummata barsiisaa jirtu. Itoophiyaa keessa guutuudha jalqaba irratti ahbaashiin haa hidhamtu. Tokko jaa. Lammaffaa Hamzaa Ibraahim aqiidan isaa aqiidaa ahlusunnati wal jama'aa miti arraa miti. Aqiidan isaa aboo ilma afaan hantuutaa natti hin banatini obsi. Hanga nan fixadhu obsi. Nan fixadhaa obsi. Nan fixadhaa obsi. Wayis. Obsi. Aboo mai banatini obsi. Aqiidan Hamzaa. Aboo obsi. Aqiidan Hamzaa Ibraahim. Aqiidaa ahlusunnati wal jama'aa miti. Uummanni keenya aqiidaa hoggaa baradhaa isiniin jan hin barattan nama hin dhageessan. Yoo Hamzaa Ibraahim qofti nu haa hidhamu jettan ahbaashiin guututti haa nuuf hidhamtu warri quraana rabbii faallaa quraana rabbii deeman hundi isaaniitu nuuf haa hidhamtu. Majlisni Hamzaa Ibraahim qofa hin barbaadini ahbaashii guututti haa nuuf barbaadu. Warri sifa rabbii marmu warri aqiidaa faallaa quraanatii fi hadiisaa deemu hundi isaanii nuuf haa hidhamani. Arrumaatan akaatanii Hamzaa Ibraahim amantaa balleesse jechuu hin dandeessan. Aqiidan isaa aboo Muhammad narraa qabadhu. Ganam fixadhu osoo hin naasofnamu. Abaashin nabii isaanii du'e jetti. Abaashin nabii isaanii du'e jetti. Narraa qabadhu rabbi sun. No, hin jettu. Abaashin nabii isaanii. Warri Allahu wujudun bilaa makaan jiru nabiyya Allah yookiin Yesuus ni du'aa ni jiraatti hin amantu. Maaliif hajjetta yoo haa ta'u taate osoo Yesuus hara rabbiin gara isaatti ol fudhate osoo ha itti amanan taate Allah ol ta'isa rabbi hin morma wayta rabbiin laal maal jaa inni mutawaffiika waraafi'uuka ilayya kana akka biraatitti fassaran mallee ahbaashonni waa'ee nabiyya Allah Isaadhaa itti hin amanan. Hamzaan qofti hidhamuu hin qaban an akka Muhammad bayaanitti. Hamzaan uummata kan balleessine sirri jira. Yoo dandeessan ragaadhaan Hamzaa qofaa miti warra Hamzaa amantaa faallaa tana deemu itti haasawa wajjin mormaa ragaa amansiisa. Afaanuma nasirraa wacaa ooluun bu'aa hin qabdu. An akka Muhammad bayaanitti. Akkas bitadhe ma'as salaam. Okkee gaafii takkaa siya mustaasa.
Akas. Gaafii takkaan qabaatu koy carraa miti koy ustaaza kiyya gara toomii goota akka falmataa kiyya hamsa hijaabi naa galchina goota akka dhiifama. Okay ustaaza gaafii takkaan si gaafadha. Ustaaza hamsa illee dhufee jira. Gaafumatee haasuma kee keessatti wanta akka si gaafadhaan. Haasuma jemmaa sochii keessa. Habashiin maal maqaa san dhiifama yoon tokkoruu. Hin beeku ka. Maqaa san yaadde kiyya. Haji Suufiyyaa. Habash. La Habashii miti waan kaan Habashini waa'ee rabbiin mormitti jecha rabbiin jalliftee quraana wannoo gootee gaafa aqiidaa isin bara dhagan uummanni keenya aqiidaa barachuu diddanii aqiidaa namzaadhaa aqiidaa akkanaati jettee gara murtee lafa keessee aqiidaa namzaa aqiidaa Habashiiti. Abboreessa kiyya barlaan parsanta dhibbarraa dhibbattiin siif kennan. Okay ayyee Hamzaa Ibrahim Habashiidha saa? عقيدة نمزة إبراهيم عقيدة أهل السنة والجماعة متين سنجبل سقيا. Okay, thank you. أنا نازل بربادي أيه. فياتي أنا نازل بربادي. ما ليه عقيدة نسا؟ عقيدة نسا عقيدة إنما أخبش بيتشامتي. عقيدة نسا متزلة سنة تاتي جامعية سنة تاتي أشاعرة اللي تاتي سنجة. طيب فياتي. وقعد بتشوف أنا أقول هاي مجتون إنتن دامو. Okay, ida Musa difne Ibrahim. Yes. Okay, gafi lamma fa okay, waan sira da wafitu barbaade. Hamza agenda nu muftaka wallahi ma qabu foson tane akatuma aqida sa takka hubannan barnota amanta inni hordofu itti barsiftu hime isa dhuguma mire akadete akkana waan fedhetti namni waan fedhetti amane waan fedhe hordofu mirga amma fakkeenya Hamza Jabir kana fudhufa akkeenya amma akkeenya Hamza aqida sa ma Hamza la abo min beekusi waan fedhetti nenis amanu mirga qaba garuu immoo inni qoftiin ajjeesamu inni qoftiin hidhamu jechuun noo hin danda'amu. Hamza irraa maal fakkeenya nuuf fuutere maal jettee dhagaye? Hamza irraa fakkeenya ani nuuf fuudhe seeraa wajjaasaadha. Ragaa guututti waan inni haasirratti ragaa quubsaa kennaa seeratti hin fiigina. Majlisni nuuf hidhamu jecha kana sammuu teessan keessa haqaan jeen. Akka yaadamu amma. Hamza hijaa birbaala jettee Hamza nu hidhamu jee sheeyne. Ma hundi keessanuu lafa argatan Hamzaan seeratti nuuf hidhatu majlisni maali xiqqaa guddaan lafa arganii kana ijaa hin jeerani. Hamza Sheikh Ibrahimitu Hamza Sheikh Jabiritu Hamza Ibrahim seeran biyyatu qaba jee. Abaan akkana boleessaa waa dubbii adda baafatu. Mana. Ayye. Mana makaafaan tutaa nagatti reebus. Fakkeenya kana siin jechaa jiru. Hamza Sheikh Jabir kun mormii faallaa fakkeenya faallaa teenya haa deemu. Isa qofaa miti yoo fakkeenya fi sinas garagaltan Hamza Sheikh Jabir akkana ta'e kana amantaa balleessee nuuf haa hidhamu nuuf ajjeesamu yoo jettan taatan warri aqiidaa Hamzaan hordofisuun guututti haa hidhamu jechuu kooti. Okay, fayyaa ta'e. Okay. Ayyee ustaaza kiyya kana somii yaada bareedaa qabdee ati akka aqiidaa keetittis haa ta'u akka ogummaa barnoota muuxannoo amantaa ati qabdutti haasofni Hamzaan haasee qabxiilee shanan amma kaafne kun sibiratti deeggaramaadha moo mormamaadha akkam amma bayaanatti? Obboleessa kiyya ani laa dhaggeeffadhu laala abbaan fedhe waan fedhetti amanuun mirga qaba. Garuu inni yaada kana kaasuudhaaf laal anas ta'e abbaa fedhes ta'e maaliif yaada kana kaaste aqiidaa Hamzaan na barsiisa yaada kana inni kaasuun isaa. Aqiidaa kitaaba kam inni dubbisaa jiru kitaaba kam inni hordofaa jiru bal'aan. An wallahi jaalattanii jibbitanis anaan maraatanaan jettanillee ani duraanuu namoota akkanaa kana aqiidaa isaanii hordofee isinii dhaamaa ture. Aqiidaa gajjaa rabbi sodaadhaa baradhaa jedhee isinii dhaamaa ture. Anaaf immoo Hamzaan aqiidaa akkam akka hordofaa jiru ittan gammada. Miidiyaa sanarratti bee waa'ee kanaa haasa'u. Sii dhageessaa gurratti sii cala'u. An akka Muhammad bayaanitti ittan gammade. Itti gammadde moo itti gaddite? Ittan gammade aqiidaan isaa ifa dirree naa ba'uudhaaf duraan akkamittan dirree baasaa. Okay. Ittan gammade. Akkana. Amma Muhammad baay'inaati aqiidaa isaa tarmaaftaniitu aqiidaa isaa bartee itti gammadde malee kijiba inni amantiirra kaaya kana. Lakki musaaf wanni keessi galle musaaf Boodema. No, jechuun amantaa Islaamaa keessatti Hamzaan eenyu akka ta'e bakka inni ibsee. Mootummaan bilaashitti lafaa fuudhee inni darbe maal irratti hidhame?
Yoo amantaa rabsa qaba bakka amantaa rabsa as kenna. La Muhammad bayan isa bicha son taane Itoophiyaa keessatti amantiin Islaamaa kabajamaan jirtu dheengadda Nabi Muhammad afaan namaatiin arrabsamee asoo ittiin gaafatamen dhiise majlisni Itoophiyaa maal nu fayyadu jira jenna. Hamza Sheekh Hamza Ibrahim irraa waa takka qab. Tura akhbash irraa akhbash deemee haayidhaan galu. Deemaa hidhaan dhaajaan akhbash. Abashin kutu yakam dura Ustaz Muhammad Bayan. Waan baratanii qabu isin. Ustaz Muhammad Bayan abashin kutu yakam dura ilmu qabdi. Abashin kutu yakam dura. Abashin. Hai umro isin Hamza Ibrahim umro. Ana nu dili dabbar ana kagatti. Ana dabbar risibak rabbi marmumo. Yakamaade. Ana biratti warri sabara marmumo. Ana dabbar ana kagatti ana biratti abashi yakamaade abashi yakama miti jechuutu hin jiru. Yakama yakka gubbaan hoggaa dalagee dhaloonni dhufaa jiru amantii Islaamaa tanarraa maal baraa. Ana kagatti. Musaab mee hirummaa teessan isin laalaati Hamza Ibrahim laal heduu miti. Mee biroo magaa ijumaanuu laalame. Amsinaa hidhuu miti filaan Itoophiyaa jira dhageeffatu. Filaa Itoophiyaa jira gaafa isin amantii keessaa akkasitti horiitan sanuu isin sheekkoti ennee isin jala aaneeti matuma keessanii dabdalii yoo dandeessa ragaa wajjaase. Laa dhageeffadhaa. Musaab galii gala dhisiris. Ustaaz Muhammad Bayan waas gaafadha gaafii gabaabaa uummata kanarratti. Ati amma Hamzaanii eenyummaa isaa isa sirrii eenyummaa isaa isa dhugaa osoo fakkeessuuf hidhoysuu ta'ee maaliin godhinni eenyummaan Hamzaa amantaa Islaamaa keessatti eenyu akka ta'e aqiidata akka qabu hubannaa akkamii muuxannaa akkamii nama akkamii akka ta'e dirree if baaseef mul'isuun isaa naannoo gammachiisaa itti. Ammoo qabxiilee shanan reefuu akka dogoggoraatti nuti lakkoofne sun sibiratti illee akka dogoggora ta'e attis argaa baate. Atillee akka fudhanneef akkasitti kana malee nuti illee. Qoy yaada kee kanarratti qabxii reebuun tanaati naafaaftee sanirratti. Ani Hamzaan aqiidan isaa maal akka taate qabxii san inuu qabxii san qofa miti yeroo hedduu gaafa irra laal gaafa laal namni aqiidaa qulqulluu qabu beeku waan akkanaa kana faallaa amantiidhaa beeku. Saaqoo isin deessa sheekira gongocha. Namni ta'edha qoy qabxii Hamzaan kaase sanirratti an akka mataa kootitti aqiidaa isaa maal akka ta'e na barsiise. Ka itti aanu immoo ani ragaa inni fidate maali ma aboo ma amantaa faallaa amantaa deemta hidhamuu qabda osoo jechuun hin taane seeraan isa wajjinaasee ragaa inni qabatee fide sanirratti anoo ragaan kiyya isa kana jedhee Hamzaa ummata duratti ragaa isaa baaxila sangartee harkaa balleessuudha. Asi immoo sheekonni lafaanii nam fitagaa qoy baalageen durriyyeen amantaa balleessee amantaa fitte sheemiidha wallahi sheemi. Sanuu nama ustaada nama digirii waamee qafitate durriyyeen amantaa inni akkamitti durriyyeedha namni waan fedhetti amanuu mirga qaba. Amma Hamzaa sheejjaa beekanan durriyyee jechuun hin daamu. Akka itti amanetti akka itti hubatetti deemu qaba. Wayillaa ammoo ragaa kennanii fi ragaa wajjin haasa'uu qaban malee sheemi durriyyeen amantaa balleesse minaal ba qoy ragaa ammaa wajjin hin naasofne maa baqaqatan. Okay, thank you. Yaada bakka kanaan si gabbisa ustaaza kiyya guutaa kanaa kanni ani si ammas wajjin walii galeen jira yaada kan keessatti sirriitti nu badde akkana nu baddetti Hamzaan haasa'umsaa waan gaariidha eenyummaa isaa isa sirree mul'isee isaaf rakkoon qabu jettee ammas osoo hidhatti jarjaree duratti seenaa wajjin please okay qoy guutaa kaayee hayyee haasawa Hamzaa irraa eenyummaa isaa barree isaaf rakkoon qabu jettee si fuudhu waan bareedaadha garuu qabxii sadi moo afurtaa qabne fakkeenyaaf kanneen akka isaa wajjin wal qabatan akka kaabaa akka dubartii dhiigaa fi akka muuziqaa akkatti Hamzaan amanuu fi akkatti Hamzaan ibsisanitti hin ibsu akkasitti illee amanuu isaaf mormiin qabaatti. Okay fayyate waan asi gaafachuu barbaade amma immoo deebiteeti Hamzummaan waan fedhetti amanuu fi waan fedhe dubbachuun mirga isaati warri Hamzaa gaafachuu barbaadan isa ajjeesuu fi isa hidhuun duratti wantoota inni silaa irratti haasee kanarratti ragaa isaa gaafatanii fi ragaa qabatanii wajjin maaliif morminaa itti. Waan asi gaafachuu barbaade asirratti ustaaza kiyyaa atiin maama bayaanii qabxiilee shanan Hamzaan kaase kana akkasitti sin hubattu ni sin deeggartu. Ati maama bayaan sagantaa sii qabnee qabxiilee shanan Hamzaan haasee kanarratti Hamzaa ragaa nu gaafachuu fi Hamzaa yoo si gaafate isaaf deebisuudhaaf fayyamamuudha. Laal asirratti dabbaan naani dhageessaa miti. Ani wajjaasawu miti ani nuun namoota akkanaa paallaa namoota waan akkanaa deeman kana maalummaa aqiidaa isaanii ummata kana barsiisuudhaaf osoo namni akkasaa kun dabalamee lafaa qa'e nin fedha aqiidaa isaa
uffatee ajjala irratti taa'urra tokko deebisuu biyyichaa miti wajjin mormuu biyyichaa miti. Garuu namoonni sheekonni keenya afaanin isa arrabsoo osoo hin taane yoo dhugumaan laal onnee tana qabaatan isaa wajjin kitaaba banatanii kitaaba dubbisanii sa'aatii godhatanii wajji haasawanii ummata irratti gadi baasanii deebisaa isaa maal irra akka dhaabbate inni waan kana wajji haasawuudha arraba dhiisanii hidhaa dhiisanii yaa fi seerri maraataa miti seerri aqlira qaba seera hoggaa jennaan lafa seera jan seerri kan si adabuu danda'u yoo ati amanticha arrabsite qofa yoo ati amantaa namaatii fi amantaa namaatti buute qofa seerri kan adabu abbaan fedhe waan fedhetti amanu mirga qaba. Garuu Itoophiyaa kana keessatti firqaan meeqoo siisiin jan isinuun beeytan. Ammoo Hamzaa irratti duuluuf inni ajjeefnaan abbaa qiyya Hamzaan fira qaba lammiidha qaba akkanatti funya qurqurii ofirraa eeguu inni dandanii namni jabanatee ilaaluu danda'u hin jiru. Tayyiba hiriyaan kan kee takkaammoo saamni kan kee sheekaa roobee kaa shubutii kaasee kan isaanitti ergatu isa faadha kam ilaaltaati? Maali? Sheekaa roobee? Handa Ibrahim Jaabir irraa kennaafi. Mama galato. Mama bayani sirri da jeelakki namni yooni fi yaada biraa qabaate qawwee nama fiiguu nama arrabsu osoo hin ta'in kitaabaan namatti haasa'udha. Waliigalee tun ammoo beekumsa jedhamti. Kaan ammoo gartee nuti isaanii gadi firraa ajjeefnaa jechuudha nama agarsiifti. Yoo beekumsi jiraate akkuma inni addunyaa irratti dhufee kijibee atiis addunyaa irratti ol baastee kijiba taachuusaa isa beeksisuudha. Yoo beekumsi jiraate akkasitti amante. Amma fakkeenyaaf aqiidaa jedhan sheekaa roobeetii fi abbaa caaliidhaa kun rabbiin footoo qabaa jedhanii amanan akkamirraa laaltanis. Eenyurra badaadha Hamzaa fi isa. Abbaa caalii maal jette? Rabbiin suuraa qabaa jedhanii amanan. Rabbiin Footoo qaba jedhee hin amanu akka Muhammad bayaanitti. Ati teechuma dhiisitee addaati. Sheekaa roobee sagalee isaatiin harkaa qaba. Rabbiin suura qabaa hin jenne suura qabaa je. Mee amma Hamzaa Ibraahimii fi abbaa caaliitii fi jara kana kamtu irra badaa? Jara kana irra badaa. Rabbiin suura qabaa. Jara kana qaba warra rabbiin suura qaba jedhu kanatu irra badaa. Abbaa caalii isuma ustaz. Abbaa caalii inni gisee gariitti haadha nama arrabsa. Haadha nama guyyaa tokko haadhatii akka ijoolleen arrabsiisan itti ajenda sobdaa barsiyaati ajenda si ati fooloo barbaachisu gottoote maaliif mammaatti fooloo kee miidiyaan godhu fooloo baran ani tiktok irratti haaree miti bar fooloodhaaf abbaa caalii erga yooni haasaan kee kasi kamaarree uuma gadaantuma razaalinna kasi kana haasoo tabar yeroo baay'ee arraba yoo feete arrabsi rakkoon qabu ansin arrabsu garuu rabbii suura gara yaada Hamzaa Ibraahim kanatti kana booda Koi kana kun abbaa caalii asirra gahuu yaada qabaate ustaz itti deebin abbaa caalii abbaa caalii si deebin ustaz Hamzaa si yaada keessatti godhanaa koi mamma beekan kana kanaatu ani dhaamsa tokko deebee kana naamuuf dabbal maal koi abbaa caalii kee sittiin dhufa koi sittiin dhufa abbaa caalii kee yaa koi Hamzaan ustaz Hamzaan haa bitatu ustaz Hamzaa yaada kee kasabitadha sinaga inni immoo yoo si morme haa mormu faroo dhagayaatini ati waan kaas barbaadee kaasitu ustaz xumuratanii kan nuuf abbaa yaaliitiif muranne Hamzaa Sheikh Jaabir kanaddu koi sagalee ijoollee bira jiran fakkaata. Okay, laal Hamzaa Ibraahim haasawee waan laaftuudhaan je abbaa caaliitii fi sheekaa roobee jechuun warra rabbiin suura qaba je'ee amanuun je jara keenya isaan fuuldura taayitiin jechu jira. Namni rabbiin suura qaba je'ee amanu namni rabbiin manaabaan nama dhufa je'ee amanu rabbii keessan sodaadhaa nama kanaa irra bazabazaadha moo Hamzaatu irra bazabaza. ammallee jechammaa kun jechuma ati sobdee lafaa fuutee waan teessitu badaadha. Akka deebitti kan nama abbaa caalii kee yaa bitatu. Mama biar aku tak kau sendiri. Mama biar aku tak.
Qoya ga buta please. Be mama Abba bayana Jali da dara Abba guta. bayana. Adara. Ustaz Hamza na habita fu ega Hamza shajab rifata ke boda. Komis yote ga fil yote debil yote itruf ta boda. Ya. Disai garra siya kan rabota. Ani. Okay. Lal. Mindashe Waan Hamza na sawirratti. osoo din dibbanne dura Hamza laala kan jedhe waaw Hamza Ibrahim qofarraa nu haasawa. Waa'ee Hamzaa Ibraahim irratti dhalaan Haydiin salaatti waan jiru Islaamummaa keessatti nagarre. Ani sanin deeggaru sii galee. Laala inni haa jiru laala Hamza Ibrahim laala kanis hin jechuu qabu. Waan fedhe haa jiru garuu bakka hidhamuu fi ajjeefamuu kana maal? Lakki laa hin qabu ajjeefamus hin qabu hidhamus hin qabu waan inni jedhe beekumsaan itti yaa beekumsaan dura dhaabbachuudha. Ammoo wanni inni waa'ee immoo Adillaa inni fiiddatee abbaan beekumsa qabu wajjin mormuu qaba. Wajjin mormuu qaba. Thank you. Kana walii galla kana. Ammoo wanni inni nan ummata nama 2,000 kanaa kannu Hamzaa Ibrahim himtuu irra badaadha moo nama rabbiif suuraa godheetu irra badaadha jara kee. Isinummaan naa deebisaa. Nama rabbiin manaa baan arkama. Suuraa baddu. Amma namni beekumsa. Ummata kana. Laal obsi gaarii Nama fita jaarraa kabbaa baduraa fi faayilaa mafuula walii beeku. Naasibaa fi masiba walii beekutu iyyuu wajjin falmama malee akkamitti wajjin falmita mara beeni. Abba Jali riya tuko yo on tuko do. Abba Jali riya ngeen fi difne opsine tuma yo. Fetu ni gabatta. Fetu debi debista. Hatu mara tu please irada ka. Hangana fidadhu kanatti hin badanne hadara maaliif jennaan abbaa caalee hoggaa aare haadha namaa akka ijoollee sanitti ni arrabsata akka ji namarraa maayikii gadi hin qabatu laama ji rabbiin suura qabaa ja mee hin jenne haajuu isa dura taayitiin jaa rabbiin manaa baannee harkamaa je'e moo hin jenne ani sagaleen harkaa qaba. Hin jenne mee sagalee koo achas baase mee jecha akkas jechuu kootiif sagalee achas baase. Yookiin barreeffamaa ta'uu yookiin sagalee ta'uu achas baase mee kanan jedhe. Bila kunoo kana ani Hamza iddoo rakkina wanta ati na jibbitu koo haadha kees miti siinillee si arrabsii miti nama na arrabsu. Iddoo rakkina keessatti ati wallaalaadha. እንደገና ሀብሌ ማቅራት አለብህ። እንደገና ሀጀቴ ጀልቀሙ ቀብዳ አሊፍ ጀቴ በረቹ ቀብዳ ሲንጀ ረኮ ኪሩ ስትሙ አቲ ገራ አረባት ዳይቨርት ጎታ ያደኮ ገለቶ ኦኬ አየ ደባለና ኡስታዝ ዮ ጋፊ ቀበቴ ጋፈዱን ተካው ያደ ቀባቴ ጡምረዱ ወጭ ቦታ ጀቁ ተመለ ጡምረዱ አማ ጋፊ ጋፈዱ አማ ያደ ገና ani xumuradheetiin gaafii kannadhee deema ani gaafiin tiyya akkana jetti dabbal rabbiin suuraa ni qaba moo suuraan qabu naa qabadhu katabadhu yoo suuraa qabaate ragaan kee maali kalamaan dabri jira shakkin si qaba wallah taakka ji talamadaat qoy kutak akkasumatti mucoofi waaf yoo inni si deebisuu baate anaas si wajjaa Hamza. kama dabri jira kama kitin jira ustaz rakada rabbiin suuraa qabu moo hin qabu aan question kana maal godha kana Hamza ko wallahi shahada barsiisuu qabna jalqaba dura shahadaan hin dursuu dabbal. ay abba Jali koy hakas jamu koy Abba Jali meedii si anaatu wajjaa ta'u yaa akhi ati barsite la bakka kanatti shahaadaa qabsiisu taa'uu hin taane namoota waan akkanaa. Wallahi shahada dursaa barra. Ati amma akka inni uummata kana guututti jallisu barbaaddee bareessoo deebisaa isaatii deebisuu dhiibiitte. koy atumura koy sinitti muradda laali murada muti warana kuta kondire sira galato memeut na goraddu abbaa caalee laala ni gaafiin gaafadha dabbal naa qabadhu tana ummataan gaafadha ummata nama waa'ee haydirraa haasawe waa'ee nabiyallaa Iisarraa haasawe waa'ee muuziqarraa haasaweetu badaadhamoo nama rabbiin suuraa qaba je'eetu badaadhaa tana ummataaf hin dhiisa. Okay? Talamadaa gaafiin nani gaafadhu. Obsi akkasumatti. Baacaaleen naadhii isaa piriisa rabbii jaa. Hogganni isin gaafate gaafate tokko kottaa ol deebi'a. Hamza anaas deebisa na wajjaasu. Baarakallah. abba Jali boy jira abba Jali Bitee jira. Jali bitee jira shukran okay abba Jali yoo fedhan buutan malee deebi'a yoo dogoggora buutan yoo ammoo fedhumaan isa gaafii deebisuu Baacaalee ol deebi'a. Ol deebi'a.
Yaw. Ana hamba jali tu wali family leda wal jalanna. Atam boy dev. amma waa'ee suuraa kanaa irratti Sheekh Jaabir as deebi'a sagantaa godhanneeti wajjin haasofna yoo abbaan caalii deebifnes. Itti fufa abbaa caalii deebi'e. Abbaa jali dhufee jira usaa ol galchame. Deebisee na deebise. Mbu abbaa jali barban yoo shabakan buuse badan. Okay fayyada. Jara keenya hundi nama gurguddaadha. Walitti mootiin banatinaa waliin jeeqinaa walitti illee goonuu abbaan gaafii walii qabu sirnumaa fi tartiibaan uummanillee akka baratutti gaafii kallattii wal gaafattanii deebii immoo walii deebistan yoo dandeessan. Yoo hin dandeenye immoo walitti haaruu fi walitti tuquu fi waliin jechuu fi akka namni illee isin taajjabu godhurraa kaansel gootanii tuma keessaa baasuu irra bareedaadha. Akkasumatti madara biyya inshaallah. Ustaaz Hamza osoo taayimii nu fayyadamte waan diizira jirana fakkaata. Ajandaam zaammoo asumatti goolaba. Gaafiin qaba jee hamma bajaan illee keessaa bilbilu jirti akkami goolamnare innis deebiidhaaf ta'u jira waan ta'eef. Jechuun ajandaam zaa Ibrahim goolaba gaa inni dhiira. Hamza Ibrahim bar goolamne suuraalee sinirraa kaasee baran. Hamza Ibrahim goolamne suuraalee kaasee baran. Hamza Sheekh Jaabir kana baabuu dhaabbatanii duraa dhaabbatanii inni ammaa rabbiin suuraan qabu uummata jallisaa jira. Isa kana dura dhaabbadhaa jaan Hamza Ibrahim dhiisaadha. Manni inni qabaatan Hamza Sheekh Jaabir dura dhaabbata. Hogganni mana murtii gartee isin dhaabe viidiyoo teessan taqullaa sodaattanii wal deebitan. Anuu kan inni viidiyoo biraa qabu sodaaddeetu hin beekan. Akkanii viidiyoo biraa qabu. Wallahi nama Shop, namni nama harka kennee manatti ol deebi'ee galee Hamza Ibrahim irratti bookkisa. Wallahi tergumaan goota barsoo viidiyoo argaa osoo viidiyoon gaala jiruuti jabaatee ture dhaabbatte wallahi. Muhammad Bayaa Seerumaaniin itti fayyaatti dhugumaan goota. Wallahi dhugumaan goota akkam. Okay, ustaaz Hamza tufa ustaaz yaada keessan gaafii keessan. Laali wanta kan jaa nama 2000 fi haas jiruu fi dabbaalee fi hunda keessaniinuu haasawa kana eegallerraa yoo Hamzarraa arraba dhageessan Hamzaa gaafadha. Ammoo abbaa caalii daqiiqatti irraa dhageessan. Kana anaa dhiifama godheef isinillee itti naarina. Talamadaati gaafiin ani gaafadhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraan qaba moo suuraan qabu? Dheengadda isaa Ustaad Farahaani mana abdii Geetaachooti gabrichi Rabbii ni arkaa wanni inni arku san Rabbii miti footoo jira footoon san Rabbii dhugaatii miti soo Rabbii dhugaafatti fi kakajibaa qabanii jechuu Rabbii dhugaatii miti Rabbiin dhugaa mul'atu footoo takka jidduu ta'a san arkanii ni kuta gaabu waan hin danda'u gaabbulee namni kana kutuun kurra koodha sii galee. Ni bada gaafii kana numan deebisu haa ummata duratti haa deebisu. Ustaaza garee shaadaa boy jeeni buusetti dawwale. Hamza Sheekh Jaabir nama si wajjaa abeerraa si godhume. Meef nuu fiti sagalee xiqqeetan waraaba abbaa caaliidha maaliif namni dhadhaaqoo abbaa caalii dhiisi gaafa dura si bakkate obsi gaangaran nama abeerraa si godhu sagalee naa waraabamtu. duba anin jenne kami jaaramtichi Rabbiin suura qaba. Obsi jalqaba irratti namni Hamzaa Sheekh Jaabirii fi Hamzaa Ibraahimii wajjiin haasa'uu barbaaddan kan akka kabajamoo Ustaad Sufiyaan Usmaan Sufiyaan san Ustaad Sufiyaan lammaffaa Ustaad Ahmaddiin Jabal jarri lamaan kun koottaatiti Hamzaa Sheekh Jaabirii wajjiin Rabbii suuraan qabu jaa lakki Rabbi suuraan ni qaba jaa micaan tiktoo kanarraa ummata jallisaa jira fooddaan haasa'uu miti baala kee namaan jechuu miti koottuu kabajamoo Ustaad Sufiyaan wajjin haasa'uudhaan dhaamsa Muhammad Bayaan ammallee irran akkana thank you irra deebi ustaaz waraabutti jira ammaan waraabu jira irra deebi ustaaz ammallee irran sii deebi'a kabajamoo Ustaad Sufiyaan injineer ka xayyaaraati ka amantaati hundallee hin qabatu ani Muhammad Bayaan abboleessi keessii kabaja akka Hamzaan Sheekh Jaabir miidiyaa tiktook kanarraa ummata jallisaa jira Rabbiin suuraan qabu jaa Rabbiin harkaan qabu jaa Rabbiin arshi irratti ol hin taane jaa hoggaa nuti jara kanaa wajjiin morminee jara kana qub tokkotti dhaabne ijoollee miidiyaa kanarraa nama wajjiin mormitu nuun jettanii nu qeeqxaxanii
نجاكتني نقايقتني سيرت ريسان جتني هيو تيو ديني داب خراب بتنتاتا يو أكيد داب بتنتاتا يو دغمان أني قبضتن كوتا همزة شجبر وجه مرمي كرا لما با ور أخباشينو غغري ولجارته سغنتا ويا جمارا قبته شيخوتا إساني توجين ترتيبان أمتا وان انتاني برسيسا جراني أكا إساني ديتي أكاس إسانو أمنتا برابتا جراني إسانو ماي غباتاني ججرا غنا وجين انتبان ما دماغ إذا ما لبرا أستان كوتا كانا تاو بانان حمزة شيخ حمزة إبراهيم مكا خاسو هندندسان أكا بدت آسو في مرقا قبا أكا بدت تجبتو في مرقا قبا حمزان غغرو على السنة والجماعة آمتي عقيدة نساء عقيدة الداد عقيدة إيماني دبتان انتاد دامسا محمد بيان بكين جرادو محمد مقالة حراري ميشين تالو نقيا حرار جيلتا مقالة وردود دي قدنا چرو أما مغرين جرادو مقالة حرار جراتا مقالة حرار تيتن جرا السلام عليكم thank you عليكم السلام thank you أستاذ محمد بيان الله أكبر الله أكبر